Adda bahaa yoo dhuftes naaf inni miidiyaa irratti adda hin baanu. Manguddoo miidiyaatis hin barbaannu. Walumaa galatti manguddoo miidiyaa guutumatti hin barbaannu. Gama kiyyaan hin barbaadu. Innilleen hin barbaadu jeetiin yaada. Viidiyoo kun ol balee ol ba'ee maruullee hin feene. Maruullee itti yaadee hin beeku garuu waan na yaachisee jira. Waan viidiyoo kana na marsiisee jira leennu namoota takka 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 keessa dhaqee nama ani hin beeku nama hin beeku miti takka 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 keessa dhaqee itti dubbachuu hin danda'u. Dubbachuunis nama hin beeknetti nama yaada fi dabarfatanii ulfaata. Akkuma agartan akkuma miidiyaarra deemu jiru waa'ee Yaasin daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 kan geenye live irratti ka dubbatee ajandaa namuu godhatee kaan footoo tiyya gaggaragalchee kaan footoo isaa gaggaragalchee kaan gama isaa goree kaanis gama kiyya goree adda wal qooddanii haasawa jirtanii. Takkaffaa jireenya kan wajjin jiraate anaa fi Yaasini jireenya kan ilmoo wajjin argate anaa fi Yaasini kan waliif obsuu qabu anaa fi Yaasini. Yoo inni waan an jeete obsufi qabdu ana malee isinii miti. Ta firaa deebisuu yoon ifin fedhees ta deebistu ana malee isinii miti. Abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe haa ta'u. Fedhu fira kiyya haa ta'u, fedhu nama na beeku haa ta'u, fedhu nama na hin beekne haa ta'u. Yoon ifii dubbii kana keessa kan seentanii kan ifii dubbii kanarraa haasoytan ta'e ajandaa godhattan ta'e as garagalchitanii yoo kana faarsitanii isa arrabsitan ta'e Gama kiyyaan keessa hin jiru. Gama kiyyaan akkanii fi isa arrabsitan hin barbaadu. Abbaa Kaanusi dhiira, dhiira dhiira caaltu, kabajaa qaba, ihtiraama qaba. Dhiirummaa isaa ana caalaa nama hundaa beeka. Maaliif jennaan silaa dhiira hin ta'ini ilmaan isaa irra du'ee irra gaggabee ilmaan isaa guddifatu ture. Silaa dhiira hin ta'ini qaata ilmaan kana ofirraa fuudhee baadiyya galchee ofirraa jireenya isaa zanaa fataa jedhee jiraate. Dhiirummaa isaa qabaachuudha. Dhiirummaan karaa hedduutti beekamti. Dhiirummaan isaa akkamitti ilmaan keessa taa'ee zamana ammaa kanaan dhiira abbaa abbaa ta'ee akkana ilmoo isii irra laffa'ee guddifachuun isaa kana caalaa dhiira akka barbaaddanii hin beeku ani. Kana takkaffaa. Akka isa tuqxan hin barbaadu gama kiyyaan. Fedhu namni kun fira kiyya haa ta'u, fedhu nama na beeku haa ta'u, fedhu nama hin beekne haa ta'u, namni takkaa'u meeraa fi bishaaniin kabaja qaba Yaasini abbaan kaanus abbaa fedhe irra kabajaa qaba nama isa boosti godhu ka fedhe irra kabajaa qaba tamam sanifu namni takka illeen namni takka illeen akkanii fi waa'ee dhimma kiyyaatii fi waa'ee dhimma isaa jidduu akka seentan hin barbaadu silaan beekee takka takkaanii keessaan dhufee isinitti hima garuu isin hin beeku an an isin hin beeku waan isin ooftan kanaas hin beeku keessa keessanis isin hin beeku maalummaa keessan isin hin beeku Waa hedduu waa hedduu jira waa hedduu jira waan kana hunda ani hin beeku si galee wanif hin beeke ee hin beeku irraayis quban qabu rabbi kiyyaan na arga akkasi warri immoo gama isaatiin koomentii irratti haa ta'u viidiyoo poosti godhuun haa ta'u ajandaa godhachuuf haa ta'u ol ba'anii maal ta'anii wakabaa uumanii wanta godhan ani isinii fayyameetiin jira naan rabsaa. Anaatiitu isinii fayyame naan rabsaa. Mustariyaan arraba ni qabdi moo arraba hin qabdu anaa fi Yaasini beeka. Mustariyaan eebbii ni qabdi moo hin qabdu anaa fi Yaasini beeka. Anaaf beeka Yaasin caalallee. Tamaam anaaf beeka. Mustariyaan eeybii ni qabdi moo hin qabdu anaaf beeka. Waan irraa arrabsan ni qabdi moo hin qabdu anaaf beeka. Haala akkam keessa jirti anaaf beeka. Ilmaan kiyya ni yaada moo hin yaadu anaaf beeka. Koomentiin teessan naa murteessitu jechuu kiyya gabaabdumatti. Koomentiin teessan naa murteessitu. Koomentiin teessanis kararra nan deebistu. Koomentiin teessanis kararraa nan meessitu. Isin viidiyoo narra waraabdaniifis kararratti hin deebi'u. Isin koo viidiyoo narraa waraabuu dhiistaniifis kararraa hin maqu. Mustariyaa mustariyuma tana. Hanga kiyyatti ifin beeka nama hedduu kana beeku wallaalee jira. Na beekaa isiniif hin ja'u isiniif hin ja'u rakkoo takka hin qabu. Gama isiniif loltanii Narratti duultan anna gammachiistan. Maaliif jennaan, namni isin loluuf jirtan kun alagaa kiyyaa miti. Abbaa kaanuusi, abbaan halaati, abbaa ilmaan kiyya babbareedaa saniiti. Alagaa miti namni isin irraa loluuf jirtan kun. Ati isin isaaf loluun anna gammachiisa. Ani garuu anna xiqqeessuun keessa na xiqqeenya san mooniin qabu moo hin qabu seegiseen if duba deebi'ee if laaluu hin qabu waan ta'eef jecha, anaaf beeku waan ta'eef jecha nan aarsu. Isinitti immoo fadhu dhiifama isiniif godheetiin jira. Walaakin naaf Yaasin akkuma dhiyoo sana ija ilaahi biratti, naaf Yaasin miidiyaa dura walitti dhufne, miidiyaa dura ilmoo harkanne, miidiyaa dura bultii keenya uummanne, miidiyaadhaan waliin fuune, maallaqa miidiyaatiin waliin fuune, yuutuubarraa maallaqa harkanne waliin fuune. An mana namaa dalagaatiin kaddaamummaa dalagachaa, nama fuulii dalagachaa waliin galaa, innis dalagatee galee, anis kaddaamummaa ta'e dalagadhee galee, bultii hojii ijaarannee ilma wajjin arganne. Miidiyaan kan jireenya keenya keessa seenee eega kaanus keenya dhalate booda agartanii jirtan. Har'a adda bahaa yoo dhuftes, walitti deebi'aa yoo dhuftes, miidiyaa irratti hin dubbatamu waa'ee kiyyaa fi kasaa. Wallaahi laaziim. Adda bahaa yoo dhuftes naaf inni miidiyaa irratti adda hin baanu. Manguddoo miidiyaatis hin barbaannu. Walumaa galatti manguddoo miidiyaa guutumatti hin barbaannu. Hangama kiyyaan hin barbaadu. Inni illeen hin barbaadu jeetii yaada. Miidiyaa irratti waliin nu fayyistanii, miidiyaa irratti sadda nu baastanii, dhimma keenyaa xiqqaa haa ta'u, guddaa haa ta'u, miidiyaa irrattis hin haasofnu. Haasoof illee hin taa'u gama kiyyaanii. Tama wanni hanqisa Yaassin haasee miira keessa galeeti haasee sana haasee dabartee jirti. Kanaaf illee yoonii fi miira akkasii keessa hagalu ta'e, fakkeenya kanarraa fudhatee namni akka ilkeen nama nyaachuu fedhu, namaan qamoo fedhu arkee waan jiruuf jecha, fakkeenya kanarraa fudhatee miira isaa san jala akka dhuunfatu, yaani miira isaa san akka irraa if qabu abdiin qaba. Saniifuu lolli jiraatee bultii keenya keessa, nageenyi jiraatee bultii keenya keessa, hamtuun jiraattee bultii keenya keessa, san waa'ee miidiyaa irratti ol baanee dubbannu miti. Isin hin laallatu. Mee warri naaf loltan, yoo nifi naaf inni nagaa walitti qabaannee jireenya nagaa wajjin uummachuuf karoora qabaannee beektanii, takka warri isaaf loltan akkamii yaaddan? Akkamii yaaddan? Miidiyaa kanarratti ol bee takkaa dhimma jaarsa jaartiin ta'e, dhimmuma namaarraa takkaa dubbadhee hin beeku. Dubbachuuf illee karoora hin qabu, dubbachuuf illee hin taa'u. Maaliif jennaan, namni kun jireenya kee tana ta'e tana ni murii ta'e tana duuba deebistee yaaduu qabda. Dhimma jaarsaa fi jaartii hedduu maaltu isin naqe? Maaltu isin naqe? Miidiyaa irra teessanii waa'ee keenya haasuu maaltu isin naqe? Akkasii. Almeem hedduu na ajaa'ibsiistanii. Hedduu na ajaa'ibsiistan. Wallaahi warri naa fi isa kophaa baastanii, ana kophaa na baastanii nuuf lolu jirta kun hedduu naaf ta'a. Obboleettiin isaaf taha, ilmaanii nu jidduu jira. Hundi keessanuu lafatti haftan. Hundi keessanuu, warri naaf loltanis, isaaf loltanis, hundi keessanuu lafatti haftan. Abbaan kaanus nama miidiyaa kanarratti ol bahamee arrabfamuu qabu miti. Takka nama miidiyaa kanarratti barreeffamaan jecha takka jechuun itti haqaatii miti. Maaliif jennaan, warra isin warra barreeffama isaa gallakkisee hamtu isaa dubbatu kana guutuu keessan isin caala. Maaliif jennaan, hashara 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 shifuu biratti hin geessan hundi keessanuu. Wallaahi alazim, hashara shifuu biratti hin geessan. Dhiira dhiira caaltu kara dhiirummaa isaa yoo dibnes, maaliif jennaan, waan inni dhiirateef naaf beeka. Dhiirummaa isaatii fi dhiirummaa dhabuu isaa jaartii isaatii anaatu isa beeka. Meeshii feenu walaalollu, feenu waliin lolin, feenu waan feena waraana, nuti wal beeka. Waan taane nutiitutu wal beeka. Saniifuu warri wal baatanii anaa waayittan homaa rakkoon qabu, mirga isiniif kanneetiin jira. Waan feetan naan jaa, feetan Yaasin beekaa, feetan Yaasin wallaalaa, feetan waan feetan oofaadha. Waan feetan feetan oofaadha. Anis isiniif godheetiin jira. Waan feetan naan jaa, mirga qabdan. Wallaahi dhiifamallee isiniif godheetiin jira. Gama kiyyaan jechuu garuu, namni anaaf lolee Yaasin arrabsu tokko yoo jiraate, Nahlaa fi Kaanus arrabsu jirtan malee.